Summiidhaan du'e boodara Nabi Muhammad. Maata shahiidan. Rabbii walitti qabeef jedhe shahiidummaan. Intalli summii dalaydee ra'ee affeeltee affeerte Nabi Muhammadii. Summii itti gootee Nabi Muhammadii kennite. Fuudhee nyaate. Sahaabaa jahatu du'e. Osoo namni hin du'in dura takka muratee eega liqimse Nabi Muhammad, irfa'uu aydiikum yaa qawm fa innahaa akhbaratnii annahaa masmuuma. Harka keessan ol baasa kaasa irra lafa kaahaa foon kana jedhe. Amma naa himte foon kun akka summiin itti godhame foontu naa hime jedhe Nabi Muhammad. Foon du'an mu'jiza. Waytuma san lafa kaahan, walaakin atharat fi jismihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi hattaa qaala innahaa qaxa'at abhurii, hidda onnee na kutte jedhe Nabi Muhammad gaafa duniyarraa deemuu gahu. Yaa Aa'ishaa, summii intalli Khaybarin na gootetu ayyalaan na waraanaa jira bar jedhan Rasuulli Rabbii. Kanaaf ulamaa'ni waan jedhan, Nabi Muhammad shahiidummaan du'e jedhan, shahiida. Nabi Muhammad shahiideedha, harka namaatiin du'e jedhan. Abdallah ibnu Mas'uud akkas jedha, maata shahiidan, Rabbiin jama'a Allahu lahu bayna nubuwwati wa shahaada, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Maaliif kana isinii kaase? Dubbii Nabi Muhammad akkuma laga Abbaayirraa nama fal'aana maankaan isinii kenneeti malee dubbachuuf namni akka kiyyaan malu sa'aatiin ammaa kun hin tolu. Barreessuu miti, osoo mukni addunyaarra jiru marti qalama ta'e, lafti kun marti waraqata tahe, dubbii Nabi Muhammad barreessanii hin fixan. Walaakin seenaa isaanii numa dhageenya. Seenaan isaanii sun hagam keessa keenna seene? Jaalalli isaanii hagam keessa keenna seene? Waan sahaabaan Rasuula Rabbii isaanii ta'an ni beeytan. Sahaabaa yoo isaan tufan tuftoon isaanii lafa hin buutu. Wadda'atan wuduun isaanii lafatti hin harca'u. Rifeensa ciratan rifeensi isaanii lafa hin bu'u. Huccuu isaanii irratti wal fixan. Anas binu Maalik rifeensa isaanii walitti qabatee gaafa qabrii seenu. Aalimticha beekamaa addunyaa kanaa biyya Basraa Muhammad binu Siiriin isaa hidhaa jirutti dhaammate. Rifeensa Nabi Muhammad ka si bira jiru saniin qaama kiyya dhiqi. Isa san qaama kiyyatti maxxansi. Abjadii adiin na mari. Qabrii na kaahi jedheen rifeensa Rasuula Rabbii wajji. Rifeensa Nabi Muhammad wajji. Khaalid ibn Waliid gaaf tokko osoo Rasuulli Rabbii rifeensa ciratan sammuu isaanii tanarraa rifeensa wahii argadhe jedhe. Rifeensa san fuudhee amaamaa kiyya keessa akkana ol suuqe jedha. Osoo rifeensi sun na wajjin jiru waraana tokko seenee cabsu malee cabeen beeku jedha Khaalid. Ummu Salamaan waan jettu wayta dubbattu, kubbaayyaa keessa rifeensa isaanii keennee warra dhukkubsate bishaaniin bulbullee bishaan san obaafna. Namni bishaan san dhuge marti isaan fayye. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Dhaaqa lana min al'adhaabi alwaana, nuuf jecha adhaaba hedduu dhandhamee, cabee, biyyaa bahee, beelahee, rakkatee, maqaan itti bahee, maraattuu jedhamee, saahir, majnuun, kaahin, kadhaab, waan ilmi namaa hin jedhamneen hunda. Walaakin Muhammad a'zamu ni'matin fi dunyaa, a'zamu ni'matin fil ard, a'zamu ni'matin fil kawn. Muhammad ni'maan Rabbiin ardii tanatti dhangalaase, ni'maan ilma namaatti Rabbiin oole Nabi Muhammadiin erguudha. Osoo Muhammad hin ergamini, osoo Muhammad hin dhufini, kophee har'a miilatti godhannu kana harkatti godhanna. Silaa horii taanee wal findhee, haadhaaf abbaa keennaa ulfina hin beeyne, ollaa keennaa ulfina hin beeyne, jiruun teenna gara galte, Rabbii nu khalaqe dhiifnee ka biroo gabbarra, ka silaa nu nyaachisu dhiisee ka biroo shakkarra. Silaa osoo Muhammad ergamuu baate, laa na'rifu min ayna atayna wa limaadha atayna wa ila ayna nasiir, maaliif dhufne, eessaa dhufne, eessa deemna, dhalanne maal hojjanna, Muhammadtu nutti hime kana. Iktashafa lana sirra wujuudina, iccitii argamuu keennaa, iccitii uumamuu keennaa, iccitii du'uu keennaallee Nabi Muhammadtu nu hime sallallahu alayhi wa sallam. Jaalala isaanii akka wayta dheebonnee bishaan dhuynutti Rabbi nu haa obaasu. Jaalala isaanii akka namni bishaan dheebotee wayta bishaan qabbanaahaa tiruu isaa irratti gadi dhugu garaan isaa kun tasgabbaahee qabbanaahee gammadu san, jaalala isaanii jismii keenna hunda Rabbi haa seensisu. Nama galata jaalalaa beeku, nama galata azaaba isaan dhandhamanii san har'a oolu Rabbi nu haa taasisu. Nama sunnaa isaaniitiin qaanfatuu miti. Nama sunnaa isaaniitiin alaabaa ol fuudhee ana qaa'idii Muhammad walan yuhzama walan yuhzama ummatu qaa'idun ummatuhaa Muhammad qaa'idun ummatun qaa'iduhaa Muhammad, ummanni dura taa'aan, hoogganaan, dura bu'aan, barsiisaan, qajeelchaan isaa ummanni sun Muhammadiin qabu hin salphatu, hin kufu, biyya addunyaarraa dubatti hin hafu, addunyaan ittiin kolfitu, yoomu mataa isaa ol qabee ol jedhee eenyummaadhaan. Beekumsaan, qabeenyaan, teknooloojiin waa hundaan fuuldura addunyaa tanaa deemu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.